Baatii Ramadaanaa bara 624 guyyaa jijjiirama yaa'aa seenaa waraanni lama dirree Badirii keessatti wal dura dhaabbatan. Gama tokkoon waraanni Qureeshii meeshaa guutuu qabuu fi kan namoota 950 qabu yoo ta'u, gama biraatiin waraana Muslimaa dhiirran 313 qofa qabuu fi qabeenya baay'ee xiqqoo ta'e harkaa qaban ture. Waraanni guyyaa sanii sun waraana haqnii fi cunqursaan akkasumas kufrii fi iimaanni itti wal dura dhaabbatan ture. Lolli Badirii lola jalqabaa maalummaa Islaamummaa dhugaan itti agarsiifame ture. Seenichatti seenuu keenyaan dura viidiyoo kana laayik gochuun chaanaalicha sabiskiraayib godhaa. Seenaalee akkanaa biraa hojjechuu keenya akka itti fufnuufis yaada keessaniin nu deeggaraa. Qophooftanii jirtu taanaan gara leencota dirree Badirii haa deemnu. Guyyaa murteessaan sun guyyaa egereen Islaamummaa itti bocamuu fi yookaan Musliimoonni waraana san irratti yoo injifataman guyyaa Islaamummaan deebi'ee itti hin dagaagnee fi wanti hundi dirree san irratti xumuramu ture. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dirree kana irratti yoo injifatamne namni lammata Allah jedhee yaamee si gabbaru hin jiru jechuun akka Rabbiin nasrii isaaniif kennu kadhatan. Garuu uumamuu waraana kanaatiif sababni maal ture laata? Mee xiqqoo duubatti haa deebinu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam Madiinatti bulchiinsa Islaamaa ijaaraa yeroo jiranitti balaa yookiin rakkoo diin irraa gara Madiinaa dhufu dursanii baruudhaaf jecha sirna basaasaa diriirsanii turan. Yeroon isaa hijiraa booda waggaa lammaffaa ture. Basaasaan rasuulaa tokko gara Nabii sallallahu alaihi wasallam dhufe kaafiroonni Makkaa kaarabaana daldalaa guddaa Abu Sufyaaniin hoogganamu erguu isaaniif hime. Kaarabaanni yookiin tuutni daldalaa guddaan akkasii saniin dura ergamee hin beeku ture. Meeshaa fe'iinsa gaalaa 1,000 gahu kan baatu yoo ta'u, qabeenyi kunis naannoo diinaara 50,000tti kan tilmaamamu ture. Maallaqa guddaa kana irraa bu'aa argatanitti fayyadamuun lola Musliimoota irratti qopheessuuf karoorfatanii turan. Kana malees kaarabaanichi meeshaa isaanii qofaan kan guutame hin turre. Bara hijiraa Musliimoonni haala baay'ee ulfaataa ta'een godaanuuf dirqamanii turan yaadadhaa. Bara sana Musliimoonni meeshaalee isaanii hunda Makkatti dhiisanii Qureeshonni meeshaalee kana fudhatanii turan. Amma yeroon humni dhugaa eessa akka jiru isaan itti barachuu qaban ga'eera. Humna dhugaa yeroo barbaadanitti nama cunqursuu akka isaan hin dandeenye fuuldura isaanii dhaabbatu. Gareen waraana Muslimtoota kaarabaana sanaa waraanuuf qophaa'ee jira. Abu Sufyaan yeroo Musliimoonni gara isaa dhufaa jiraachuu dhaga'u dafee ergamaa gara Makkaatti ergee booda daandii isaa jijjiiree karaa adda ta'een kaarabaana Makkatti geessuuf karoorfate kallattii isaa gara Galaana Diimaatti jijjiiree imala isaa eegale. Ergamaan Abu Sufyaan erge sun gara Makkaatti fiigee daandii hunda irra fiigaa iyyuu eegale. Yaa Qureesh, Muhammadii fi hiriyyoonni isaa kaarabaana keessan irratti duulaa jiru. Qabeenya keessan hunda dhabaa jirtanii ariifadhaa Abu Sufyaaniin gargaaraa jecha ganda Makkaa keessa fiigaa iyyuu eegale. Ergaa dhufe kanaan guutuu Makkaa keessa sodaan babal'ate. Maatiin hundi kaarabaana sana keessaa qabeenya qabu turan. Dafanii waraana hidhannoo guutuu qabu kan namoota 950, farda 100 fi gaala 700 of keessaa qabu qopheessanii imala gara Badirii eegalan. Hoogganaan waraana sanaa diinota Islaamaa keessaa isa guddaa ture, Abu Jahal. Abu Lahab sababa dhukkuba isaatiin lolatti hin makamne ture. Bakka isaa nama biraa buusee ergee hafe. Waraanni Qureeshii muuziqaa fi shubbisa garaagaraatiin gara Badiriitti socho'uu eegalan. Yeroo muraasa booda ergaan tokko Abu Sufyaan irraa kaarabaanni daldalaa nagaan Makkaan gahuu isaatii fi waraannis gara Makkaatti akka deebi'u kan jedhu Abu Jahal bira ga'e. Erga ergaan kun dhufee booda waraanni irra caalaan duubatti deebi'uu barbaadee ture. Garuu Abu Jahal kan jibbaa Muslimootaaf qabu irraa kan ka'e deebi'uu hin barbaanne. Waraana hidhannoo guutuu hidhate nama 1,000 turan. Abu Jahaliif kun carraa Muslimoota guutumatti balleessuuf qabu isa guddaa ture. Abu Jahal akkas jedhe, amma duubatti deebi'uu hin dandeenyu. Badir deemuu qabna. Achitti guyyaa 3 turre. Foon gaalaa nyaattanii, wayinii dhugdanii, gabroonni immoo sirba adda addaatiin nu gammachiisu. Gosoonni Arabaa walitti qabamanii nu ilaalanii sodaatu jechuun waraana erga amansiisee booda deemsa isaanii itti fufan. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kaarabaanni daldalaa nagaan Makkaan gahuu isaatii fi waraanni diinaa guddaan gara Badri dhufaa akka jiru erga dhagahanii booda sahabaa walitti qabanii haala kana irratti mari'achuu eegalan. Leencota muhaajiraa keessaa tokko Miqdaad bin Aswad akkana jedhe, yaa ergamaa Rabbii,
nuti waan ummanni banii Israa'el Muusaan jedhan atii fi gooftaan kee deemaa lolaa nuti asitti hafnaa siin hin jennu. Nuti hanga dhumaatti si waliin qabsoofna. Waan gooftaan kee si ajaje hunda raawwadhu. Nuti si duuka buunaa jedheen. Jechoonni kun nabiyyicha baay'ee gammachiisan. Garuu ansaarota irraas yaada isaanii dhaga'uu barbaadan. Ansaarota irraa Sayyid ibn Mu'aaz ka'ee akkas jedhe: yaa ergamaa Rabbii, sitti amannee ergaa kee mirkaneessinee jirra. Wanti ati fidde dhugaa ta'uu ragaa baana. Siif ajajamuuf waadaa seenna. Kanaaf waan ajajamte raawwadhu, yoomiyyuu si hin dhiifnu jedheen. Mee yaadaa, osoo waraanni Badrii ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam qopheessan sun har'a taate, jechoota isaan dubbatan sana ni dubbanna ture laata? Tarii keessa keenyatti eeyyee jechuu dandeenya. Jechaan salphaadha, garuu gochaan yoo ilaallu akkas salphaa miti. Gara Badriitti yoo deebinu, dirree Badrii irratti lolaafa humni lama ol afoo dhaabbate. Fuuldura isaaniitti waraanni meeshaa guutuu qabu kan waraana muslimtootaa caalaa dachaa 3 guddaa ta'e dhaabbatee jira. Garuu kun musliimootatti homaa hin fakkaanne. Hamileen isaanii iimaana qalbii isaanii irraa kan dhufe yoo ta'u, gargaaraan isaaniis Rabbii waan hundaan dandeettii qabu ture. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waraana isaanii boolla Badrii fuuldura dhaaban. Sahaabaan Hubaab ibn Munzir jedhamu kan naannoo waggaa 30 ta'ee fi akkasumas tooftaa waraanaa irratti ogeessa ta'e itti dhufe ergamaa Rabbii gaafate: yaa ergamaa Rabbii, Rabbiin iddoo kan akka dhaabbattan isin ajajee asitti dhaabbattanii jedhee gaafate. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam iddoo kana akka tooftaa waraanaatti filadhee jedhaniin. Hubaab sana booda akkas jedheen: dhiifama naaf godhaa yaa ergamaa Rabbii, garuu bakki kun bakka hundarra gaarii natti hin fakkaatu. Gara bakka Qureeshiin dhaabbattutti haa dhiyaannu. Achitti boolli bishaanii qulqulluun ni jira. Foolii ijaarree bishaanitti guunne booda boolla kaan kan bishaanii cufuu dandeenya. Akkasitti gaafa barbaanne dhuguu dandeenya. Jarri ammoo dheebuudhaan ni rakkatu jedheen. Nabiyyichis yaada ogummaa of keessaa qabu kana waliin walii galan. Rasuul yaada kiyya qofatu ta'a osoo hin jedhin karoora Hubaab baase kana hordofuudhaan suuraan yookiin wal mariin hangam barbaachisaa akka ta'e agarsiisan. Boolli qotame erga bishaaniin guutame booda boolla bishaanii isa kan duraanii diinni bishaan akka hin arganneef cufan. Waraanni wal dura dhaabbachuuf wanti hundi qophaa'ee jira. Halkan ga'ee namni hundi boqotee rafe, nama tokko malee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam halkan guutuu salaataan dhaabbataa bulan. yaa Rabbi, waadaa naaf galte raawwadhu jechuun halkan guutuu du'aayiidhaan dhaabbatan. Musliimoonni murni xiqqoon tuni yoo diigamte namni lafarratti hafee si gabbaru hin jiru jechuun gara Rabbiitti du'aayiidhaan jabaatan. Kadhaan ergamaa Rabbiis deebii argate. Rabbiin suuraa Anfaal keessatti dubbatee jira. Rabbiin muslimtoota jajjaboo muraasa kana gonkumaa kophaatti hin dhiifne. Waraana malaayikotaa 1,000 wal duraa duuba yaa'aniin isaan tumse. Ergamaan Rabbii waraana qindeessan. Warri xiyyaa duubaan dhaabbatan, warri eeboo qaban immoo fuuldura erga kaa'amanii booda qajeelfama akkas jedhu kennaniif: sarara keessan gadi hin dhiisinaa, hanga ani ajaja kennutti lola hin jalqabinaa, obsaan iddoo jirtanitti dhaabbadhaa turaa, xiyya keessanis hin qisaasessinaa, hanga diinni isinitti dhihaatutti eegaa, gaafa gaachanni isaanii gadi bu'u dhukaasaa. Yeroo isaan daran isinitti dhihaatan eeboo keessan fayyadamaa jechuun qajeelfama lolaa kennan. Dhumarratti guyyaan lolaa ga'ee jira. Yeroo waraanni kaafirotaa dirree Badrii ga'u, musliimoonni tarsiimoo lolaa qabatanii dhaabbatanii jiraachuu isaanii arganii rifatan. Garuu sababa baay'ina isaaniitiin Qureeshonni dafnee injifanna jedhanii yaadan. Waraana kaafirotaa irraa qabsaa'onni 950 fi musliimoota irraa ammoo loltoota 313 qofa ture. Moggaa gama tokko irraa takbiirri dhagahama ture. Allahu akbar jechaa. Gama biraatiin shubbisaa fi sirbatu ture. Waraanni tokko humni dhugaa Rabbiin biraa akka dhufu beekee roorroo dura dhaabbachaa ture. Waraanni inni kaan ammoo dhiiga dhangalaasuun haqa balleessuu fi olaantummaa kaafirotaa raawwachuuf qofa qabsaa'aa ture. Utbaa bin Rabi'aa obboleessa isaa Shaybaa bin Rabi'aa fi ilma isaa Waliid waliin tarkaanfatee dirree lolaa afotti ba'e. Inni kun qaama duudhaa lolaa kan Mubaarazaa jedhamu yookiin
lola tokkoof tokko qofaa kan lola guddaa dura gaggeeffamu ture. Sadan isaanii Makka irraa maatii Umayyaa irraa kan dhufan yoo ta'an, hinaaffaa guddaa warra baatee deemuu fi maatii nabiyyii Banii Hashim irratti haaloo ba'uuf gara Badrii warra dhufan turan. Jara sadaniif dargaggoonni muslimtootaa battalumatti gara Abuu bahan. Ansaarota irraa Awf bin Mu'awwid fi Abdallah bin Rawaahaa dursee utaale. Utbaa bin Rabi'aa isin eenyu jedhee iyyee gaafate. Sana booda sagalee isaa ol fuudhee akkas jedhee iyye, yaa Muhammad, namoota nuuf qixa ta'an nuuf ergi jedhee iyye. Kaayyoon isaa nama Banii Haashim irraa ta'een wal loluu ture. Nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam dargaggoota Madiinaa erga of duuba deebisanii booda muhaajiroota keessaa namoota 3 filatan. Ubeydaa bin Haaris, leenca duree shahiidotaa Hamzaa bin Abdul Muttalib fi Ali ibn Abi Taalib, sadan isaaniiyyuu maatii nabiyyii Banii Haashim keessaa turan. Utbaan dhumarratti morkattoota isaatti quufee mubaarazaan jalqabame. Rukuttaa muraasa qofa keessatti Hamzaa fi Aliin diina isaanii gara jahannam gaggeessan. Garuu Ubeydaa fi Utbaa bin Rabi'aa jidduutti lolli cimaan ho'ee jira. Lamaan isaaniiyyuu ciminaan falmaa osoo jiran Ubeydaan waraanamee madaa'e. Ta'us garuu osoo madaa'ee jiru haaluma san irratti Utbaa ajjeese. Ubeydaan akka malee madaa'ee jira. Qaama isaa dhiigaan uwwifame gara Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam fidan. Garuu Ubeydaan madaa isaatti osoo dhimma hin kennin waan tokko qofa beekuu barbaade. Yaa ergamaa Rabbii, ani shahiidaa miti jedhee gaafachuu isaa itti fufe. Nabiyyiin eeyyee Ubeydaa, ati shahiidaadha jedhaniin. Yeroo nabiyyiin Ubeydatti shahiida ta'uu isaa himan, nageenyii fi gammachuun fuula isaa irratti mul'ate. Sababni isaas isaaniif karaa Rabbii irratti du'uun du'a osoo hin taane gara waan jaallataniitti ga'uu qofa ture. Waraanni kaafiraa hedduu rifate. Jajjaboonni Qureeshaa Utbaa bin Rabi'aa, Shaybaa bin Rabi'aa fi Waliid du'anii dirree Badrii gidduu ciisanii arguun hamila isaanii laaffise. Abu Jahal sababa du'a Utbaa, Shaybaa fi Waliidiin hin yaadda'inaa jedhee waraana isaatti iyye. Erga mubaarazaan dhumatee booda waraana irra deebi'ee gurmeesse. Lola dhugaa ajaja haleeluutiin jalqaban. Ciminaa fi miira dallansuutiin waraanni kaafirootaa gara waraana muslimtootaa fiiguu eegalan. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam duuba dhaabbatanii sahaabota isaaniitiif hamilee kennaa hin turre sarara fuulduraatti bahanii lolaa turan. Sahaabota isaanii waliin fuuldura waraanaa dhaabbatanii jechaa fi gochaan hamilee sahaabotaa jabeessan. Aliin radiyallahu anhu guyyaa sana nama jabaatu goota tahee fuuldura dhaabbata jedhe. Waraana sana keessatti namni nabiin sallallahu alayhi wasallam caalaa waraana kaafirtootaatti dhiyaatu hin turre jedhe. Leencota fakkii namaa qaban kan akka Hamzaa ibn Abdul Muttalib, Ali fi Umar fa'atu waraana san keessa ture. Lolli daran jabaatee jira. Nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam biyyee harka tokko fuudhanii gara diinaatti darbatanii fuulli isaanii qaaniin haa haguugamu jedhan. Seenaa kana Rabbiin suuraa Al-Anfaal keessatti sii miti nutu isaan darbate jedhee Rasuulatti dubbate. Rabbiin sodaa garaa onnee isaaniitti erge. Utuu baay'ee hin turin qilleensi arguu hin danda'amne tokko afuufuu jalqabe. Rabbiin waadaa isaa raawwatee muumintoota gargaaruuf maleeykota erge. Kaafiroonni kallattii hundaan faffaca'an. Kaafiroonni muslimtoota 300 qofatu jira jedhanii yaadan. Garuu akka tasaa waraanni muslimaa humna guddaa fi jabaate argatee jennaan burjaaja'an. Musliimoonni hamma tanaa nuuf dhahaa yeroo tokko qofa jedhee kan ture Abu Jahal amma bakki itti dhokatu barbaadu eegale. Ijoolleen dargaggoota 2 ansaarota irraa warra Madiinaa irraa kan ta'an Abdurrahmaan bin Awf dhufanii isa gaafatan. Abu Jahal eenyu akka ta'e nutti agarsiisuu dandeessaa jedhanii isa gaafatan. Yeroo Abdurrahmaan bin Awf maal gochuu barbaadan jedhee isaan gaafatu, isaan keessaa tokko deebiseef, ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam akka arrabsu dhageenyee jirra. Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti kakadha. Yoon isa arge yookaan ajjeesa yookaan duratti du'a jedheen. Dargaggoonni jajjaboon kun Mu'aazii fi Mu'awwid turan. Yeruma sanatti Abdurrahmaan ibn Awf Abu Jahal argee itti akeeke inni sun isaa jedheen. Yeroo isaan gara isaa fiigan Abu Jahal itti kolfee ijoollee gowwaa gara du'aa fiigdu jedheen. Garuu dubbiin akka inni eegettiin adeemne.
Mu'aaz billaa isaatiin miila Abuu Jahl rukute. Jidduma kana ilma Abuu Jahl kan ta'e Ikrimaan gidduu seene. Mu'aaziin rukuttaa cimaan rukute. Mu'aaz miidhamus ammas Abuu Jahl irratti duulee rukuttaa billaa dabalataatiin farda isaa irraa buuse. Mu'aaz Abuu Jahl waan du'e sehee gara nabiyyitti fiigaa deeme. Abuu Jahl akka ajjeese isaanitti hime. Garuu rasuulli mirkaneeffachuu fedhanii Abdullah bin Mas'ud mirkaneessuuf reeffa namoota du'anii akka sakatta'u ajajan. Abdullaanis reeffa namoota keessatti Abuu Jahl arge. Abuu Jahliin lubbuun keessaa hin baane ture. Hafuura baafachuudhaaf rakkachaa ture. Ibnu Mas'ud morma isaa irra tarkaanfatee akkas jedheen, yaa diina Rabbii, akkamitti akka Rabbiin salphise ilaalii jedheen. Abuu Jahl osoo du'aa jirus of tuuluu hin dhiifne. Abdallaadhaan yaa tiksee jedheen, namni guddaan tokko diina gosa isaatiin ajjeefamuun waan haaraa miti. Har'a eenyu akka injifate natti himii jedheen. Ibnu Mas'ud injifannoo fi milkaa'inni kan Rabbiiti jedhee deebiseef. Sana booda Ibnu Mas'ud morma isaa irraa mure. Fir'aawnaa ummata Muhammad kan ta'e Abuu Jahl xumurri isaa harka isaa irra taate. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam osoo lolli hin gaggeeffamin dura bakka hooggantoonni Makkaa itti du'an akeekanii turan. Iddoo isaan itti du'an qofa osoo hin taane iddoo isaan itti kufanis himanii turan. Booda irra Umar akkana jedhe, Rabbii dhugaan isaan ergetti kakadha. Tokkoon hooggantoota Makkaa iddoo ergamaan Rabbii jedhan sana bira dabree hin kufne jedhe. Waraanni kaafiraa addaan faffaca'ee uf duuba deebi'ee illee osoo hin ilaaliin baqachuu jalqaban. Musliimoonni lola sana keessatti dhiirota 14 dhaban. Kunniin sahaabota jajjaboo lubbuu isaanii islaamummaa tiksuuf kennan turan, warra akka gaachanaatti nabiyyii fuuldura dhaabbatanii hamtuu isaanirraa ittisan. Lolli Badrii lola idilee hin turre, waraana murteessaa ture. Musliimoonni yeroo sana baay'ee muraasa turan. Lolli sun diinotaaf carraa guddaa guutumatti islaamummaa balleessuuf isaan argatan ture. Haa ta'u malee Rabbiin muslimtootaaf tumse. Lola sanarratti waraanni kaafiraa 70 yoo ajjeefamu 70 ammoo booji'amaniiru. Booji'amtootaaf filannoo lamatu kennameef ture. Mallaqa kaffaluun bilisa of baasuu fi yookiin ijoollee Madiinaa jiran 10 akkaataa itti dubbisanii fi barreessan barsiisuu ture. Kanneen lamaan keessaa tokko yoo godhan gadhiifamu. Musliimoonni wareegamtoota 14 dhabanii Badr irraa deebi'aa jiru. Quraysh irratti injifannoo guddaa injifatanii waraanni gammachuun guutamee jira. Ta'us garuu gammachuun sun yeroo dheeraaf hin turre. Ergaan gaddaa tokko Madiinaa irraa dhufe. Intalti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaallatamtuun Ruqiyyaan du'aan boqochuun dhagahame. Ergamaan Rabbii garaan isaanii fageenyaan raafamus achitti illee argamuu hin dandeenye. Yeroo isaan Madiinaa gahan awwaalamtee jirti. Yeroo ergamaan Rabbii lolaaf gara Badrii deeman isiin baay'ee dhukkubsataa turte. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo tokko dachii tana keessatti warri baay'ee qormaataman nabiyyoota jedhanii turan. Ergasii warra isaanitti aanuu jedhan. Ruqiyyaan ergamaa Rabbiitiif ilma jalqabaa isaan du'aan dhaban hin turre. Sana duras ilmaan isaanii Qaasimii fi Abdullah awwaalanii turan. Intala Zaynab jedhamtus qabu turan. Zaynab islaamummaa dura nama Abul Aas jedhamutti heerumtee turte. Abul Aas yeroo sanatti islaamummaa hin fudhanne. Guyyaa lola Badrii Abul Aas muslimtootaan booji'amee Madiinaa gale. Nabiyyiin haalduree tokkoon isa gadi dhiisuudhaaf walii galan. Haaldureen isaanis Zaynab gara Madiinaatti akka deebisu ture. Yeroo sana Zaynab ulfooftee turte. Yeroo isheen Makkaan gadhiisuuf qophooftee kaatu kaafiroonni aariidhaan guutaman. Gaala isheen yaabbatte akka malee sodaachisanii gaala dammaqsan. Zaynab gaala irraa yeroo kuftu dhagaa irratti kufte. Sababuma sanaanis daa'ima garaa isii keessa jiru erga dhabdee booda haaluma sanaan Madiinaa geesse. Miidhama kufaatii sanaatiin waggoota muraasa booda Zaynab addunyaa kanarraa boqotte. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ijoollee isaa 7 keessaa 6 harka isaatiin awwaalanii jiran. Kun hammam akka nama dhukkubsuu fi waan isaan keessa dabran kan hubachuu danda'u warra ilma dhaban qofa. Dhukkubbiin sun yeroo 6 garuu qormaanni jireenya isaa ijoollee irratti hin xumuramne.
hordoftoota keenya seenaa dubbifamee hin quufamnee fi barreeffamee hin xumuramne kana viidiyoo tokko qofaan xumuruun waan hin danda'amneef gara fuulduraatti inshaallah kutaa biraatti walitti deebina. Seenichi yoo isinitti tole viidiyoo laayik gochuu hin dagatinaa. Tika Rabbii keessa jiraadhaa.